السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن كبجمتودا في جالتمتوني هردفتوني برسيسا روماب الحمد لله أنا نجاكوتي نجيني كي كان جال الله هنك وجادا بك جرتن مرس نجاو دعوتوتن كي فيديو الراكنا كيسة تيجي بالبرا كيسة نرى ترجم كيسة ولا ما نسم برسيسا وان هدو تكا هونتا كيسة نو اسم فايد إيجا دعوتوتن كي جاو برمساتين دربون درات وروني يوتيوب channel كينيا فاروتا تنبغا نجا عندو تنشا برمسا دبلتا رجع شودا channel كينيا سبسكرايب ولا شو نقطة نادا yeroo sabskraabii gootan barumsi asirratti dabarsan guyyaan nama dura akka simbira ga'uuf mallattoo notifikashinii kana kilik itti godhaadha achi booda ool fayyadatu irra kaayyadhaadha barumsi keenya yoo isinitti tolee isin gammachiise viidiyoo keenya laayik sheer gootanii namoota baay'ee biraan ga'uun dagatinadha egaa gamanummaan hangaa barumsaa sin dabarsaa hanga xumura viidiyoo fiyyatti obsaan afaana turaan hordofaa isiniin jedha hayyee daawwattootan kiyyaa iccitii bilbila keessan irratti argamu keessaa inni tokkoffaa wanni isin barsiisu yoo akka tasaa bilbila keessan osoo tututtanii walitti naxxanii walitti isin jalaatamee bilbila keessan ammoo waan balleessitan san deebisuu wallaaltan yookiin akka duritti deebisuu wallaaltanii bilbili keessan walitti isin jalaatame jechuudha isinii galee osoo goraa gortanii waan bakka goraa gortan san wallaaltanii sirreeffachuu yoo wallaaltan haala salphumatti siiting matoo keessa seentanii salphumatti waan balleessitan san sirreeffachuu dandeessanii isin barsiisa basii salphumatti jechuudha isinii galee yaani fakkeenyaaf osoo bilbila keessan keessa deemtanii oduma waa tuttuxxanii yoo bilbili keessan waa isin jalaa tahee walitti isin jalaatamee waan tuxxassaniis wallaaltanii haala itti deeffattan itti wallaaltan jechuudha salphumatti bilbila keessan matarraan gadanii buttanii achi booda ayikoonii seetingii kana kiliikni gootanii achi booda haala kanaan isinii dhufaa yeroo haala kanaan isinii dhufee asirra gadanii buutanii asirra yeroo gadi buutan asirra akkatti gadi buutaniiti general management ka jedhu kana kiliikni gootu achi booda as jalatti jechuudha riisaat ka jettu ni jirti jechuudha irratti kiliikni gootanii achi booda haala kanaan isinii fida jechuudha waa filannoo sadii isinii fida wanni gochuu qabdan jechuudha salphumatti yoo bilbila keessan akkuma isin jedhu osuma goraa gortanii walitti naxxanii waan san sirreeffachuu wallaaltan jechuudha salphumatti wanni gochuu qabdan kan awwalaa kana jechuudha reset all settings ka jedhu kana click gootu jechuudha isinii galee achi booda reset settings ka jedhu kana click gootan isinii galuu jiraame ana amma yoon reset settings kana click godhee bilbilli keessan bilbilli kiyyan cufata isinii galee achi booda yeroo reset settings kana click gootan jawwaalli keessan cufateeti banata isinii galuu jiraame achi booda wanni hundi wanni isin balleessitan sun wanni gartee isin dogongoraan isin jala walitti himee deeffachuu wallaaltan suni hundinuu bakka isatti deebi'a jawwaalli keessan jechuudha isinii galee yaani akka haarawatti yeroo isin hunjuu wanni tokko irraa foormaatii isin jalaa hin ta'u jechuudha asirratti wanni beekuu qabdan wanni tokko illee isin jalaa hin batu jawwaaluma keessantuu cufatee banata malee jechuudha isinii galee seetingima keessantuu dhaabdee ta'a setting keessantuun bakka isatti deebi'ee wanni hundi isaadhaa bakka isatti deebi'ee sirraa malee jechuudha malee wanni irraa isin jalaa badu hin jiru jechuudha suuraaleen viidiyooleen minaamini wanni tokkolleen isin jalaa irraa hin badu jechuudha garuu jawwaali cufatee banataa yeroo jawwaali cufatee banatee akka hirrifanne jechuudha waan jalaa ni bada jettanii sirraaheeti banama malee wanni isin jalaa badu hin jiru jechuudha haala kanaan salphumatti bilbila keessan osoo tuttuttanii yoo walitti naxxanii walitti isin jalaa time yeroo mataa waan kana tuquudhaan haala sirreeffachuu dandeessanii jechuudha isinii galee iccitii bilbila keessanii keessaa inni tokkoffaan kanaa jechuudha wanni kun hedduu akka isin fayyada jechuudha isinii galee bilbila keessa walitti naxxanii nama isinii tolchu biraan deemuu yookiin ammoo mahallii geessuu osoo hin taane salphumatti harkuma keessaniin akkuma walitti naxxanii harkuma keessaniin tolfachuu dandeessan jechuudha isinii galee wanni kun hedduu tokko isin fayyada jechuudha isinii galee haala kanaan sirreeffachuu dandeessu jechuudha. Inni lammaffaadhaa wanneen isin barsiisu iccitiin lammaffaadhaa jechuudha bilbila keessan matarraan gadanii buuttanii amma seetingii mad deebitanii ayikoonii seetingii kana kiliikni gootanii achi booda asirratti jechuudha display ka jedhu kana kiliik gootanii achi booda haala kanaan isin dhufe jechuudha yeroo haala kanaan isin dhufe asirratti kun akkuma asirratti argaa jirtan light moodii fi direct moodii jira jechuudha. Isinii galee bilbila keessan battaariyaa qusachuufis ija keessaniifis waa hunda keessaniifuu asirra kaa'u direct moodii irra kaa'u qabdan jechuudha yeroo hunda isinii galee achi booda haala kanaan bilbilli keessan isiniif gurraachaa jechuudha malkitti illee haala kanaan irra isiniif bareeda jechuudha isinii galee light moodii irra
direct mode irra isiniif wayya jechuudha. Fayyaa ija keessaniifis immoo yeroo magartee tuttuxanillee jechuudha haala kanaan fayyadamuu isinii wayya jechuudha. Ni gala haala kanaan irra bareeda jechuudha bilbilli keessan yeroo oliif gadi tuttan jechuudha. Yeroo haala kanaan direct mode irratti eegsisan wanni hundi direct mode ta'a jechuudha. Ni gala haalli kun immoo laal akkuma amma argaa jirtan kana ifaan isaadha ijarratti isinii fayyada jechuudha. Fayyaa ija keessaniitiifis baay'ee tokko rakkoodha. Ammallee battaariyaa keessanillee akkasuma isin jalaa fite jechuudha. Akkuma akkatti fuularratti ilsinuuf wanaanni battaariyaa keessanillee akkasumatti butee chaarjarii bilbilli keessan dafee isin jalaa fixaa jechuudha. Laayit moodiin kun isin galee direct moodii kan yeroo kaatan garuu haala kanaan fayyaa ija keessaniitiifis fayyaa battaariyaa bilbila keessaniitiifis hedduu takka isin gargaara jechuudha. Isin galuu jiraame egaa daawwattootaan kiyyaa ijjitiiwwan lamman bilbila keessan irratti argamu keessaa kana ture. Barnoonni keenya kanarraa asirratti raawwataa barumsa dabalataa argachuudhaaf viidiyoo keenya namni baay'een argee kan irraa fayyadamu laayik sheer gootanii namoota baay'ee biraan ga'uun dagatinadha. Barumsa birootti nagaan walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.